Dhoohe baalirraa dhoohe maal ta'e miti falmi alagaa moo'e. Dhoohe dhoohe arsiirraa dhoohe maal ta'e miti falmi alagaa moo'e. Dhoohe dhoohe booranaa dhoohe maal ta'e miti falmi alagaa moo'e. Dhoohe dhoohe gujiirraa dhoohe maal ta'e miti falmi alagaa moo'e. Dhoohe dhoohe harargee dhoohe maal ta'e miti falmi alagaa moo'e. Dhoohe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuune ilmaan Oromoo jirra jirtu. Har'as deebinee dhufneerra jechuudha. Viidiyoo tana akka waliif daddabarsan abdiin qaba jechuudha. Maasha Allah, viidiyoo bareedduu takka isin agarsiisuuf deeme jechuudha. Obboleeyyan kiyya, waliif daddabarsaatii warra hin beekne biraan gaha, warri beektan jechuudha. Obboleeyyan kiyya, har'a maaliin isin agarsiisa hojjettanu? Akkaataa waa lamaan isin agarsiisa. Akkaataa onlaayinii gubbaa Feesbuukii onlaayinii, Messengerii haa ta'u, Feesbuukii haa ta'u, onlaayinii gubbatti namni isin argine yookiin akkaataa onlaayinii ofirraa cuftan isin agarsiisa jechuudha, obboleeyyan kiyya. Inni lammaffaan ammoo akkaataa Feesbuukii keessan afaan Oromootiin jijjiirattanii wantuma namni Amaariffaan barreessu kamiyyuu afaan Oromoo haala salphaan koomentii haa ta'u, barreeffama adda addaa haa ta'u, keessaafuu hin jiraamne warri nafxanyaa kun fa'aa yeroo Oromoo arrabsan jechuudha, koomentiidhaan itti dubbi irratti deeffattanii afaan Oromootiin deeffattanii waan inni jedhu sana baruu barbaadan jechuudha. Haaluma salphaan aappiin buufattanii maaliin jettanii Feesbuukuma keessan fayyadamtanii jechuudha. Haala salphaa isin agarsiisa jechuudha, obboleeyyan kiyya. Kanaaf waliif daddabarsaati. Maarree waan haarawaa arguuf dhaga'uu yoo feetan Feesbuukii follow godha. Abdii Mucaa Oromooti ani jechuudha. Yuutuubis ni qabna, subscribe Yuutuubii nama kamiitu subscribe godha, like godhaati, obboleeyyan kiyya. Mallaqa ittiin kafaltanii isin mallaqa namaan kafaltan jechuudha. Oromoo guddisaa, wal guddisaa isiniin jechuun sun amaanaa yookiin dhaamsa kiyya. Okay, amma garuma barumsaa isin dabarsa, obboleeyyan kiyya jechuudha. Feesbuukii keessan keessa galtan jechuudha. Galtaniiti gubbaa irratti bakka xiyya sarara dalgee sadiin kan akkas jettanii yeroo takkaaf click gootu jechuudha. Okay, akkas ol harkiftaniiti bakka settingii kana jechuudha. Settingii kana okay gootanii amma settingii ma okay gootu jechuudha. Okay, akkasittiin eega settingii gootanii, egaa ani ittiin gootanii booddee ammoo ka tokkoffaa kan dhiiftanii ka lammaffaa kanatti jechuudha. Translation kan jedhu kana jechuudha. Translation for post bakka jedhu kana ni argitanii bakka kanattiin click gootanii jechuudha, obboleeyyan kiyya, afaan Oromootiin jijjiirachuuf jechuudha. Fakkeenyaaf amma language ka jedhu kana jechuudha. Settingii isaa ka jala jiru jechuudha. Isa kana isa kana jechuudha. Kana dhiiftanii kanarrattiin okay gootan. Afaan Oromoo irraa akkuma argaartan kana ani jijjiiradheera waan ta'eef isinis haala kanaan jijjiirattanii, akkamiin jijjiirattanii ammoo na wajjin turaa isiniin jedha. Akkasitti okay gootan. Amma yeroo okay gootan gad deemtan jechuudha. Bakka afaan Oromoo jiru, afaan kamuu jira jechuudha. Afaan isin barbaadan jira. Kun Ingiliffi jira, Amaaroon jira, Amaariffi jira jechuudha. Isin afaan keenya barbaadattan jechuudha. Afaan Oromoo eessa akka jiru barbaaddu, afaan Oromoo barbaadattan jechuudha, obboleeyyan kiyya. Kunoo afaan Oromoo akkuma argaa jirtan kana jechuudha. Kunoo an amma irra kaawwadheera. Kunoo akkuma isin argitan kana jechuudha, afaan Oromoo irraa qaba waan ta'eef isinis kunooti, kunoo ana rightii irratti godheera. Isinis bakka kanatti right gootan jechuudha. Okay gootaniiti, okay gootanii akkas gad deemtanii jechuudha. Akka tokkoffaa sanarratti maal ishee irraan harkaa deebi'ee afaan Oromoo irra yeroo dhuftan jechuudha, bakka afaan Oromoo akkuma amma isiniin agarsiise kana jechuudha. Afaan Oromoo kana keenyaaf kunooti afaan Oromoo irra akkas click gootanii eegasii gad deemtan jechuudha. Akka tokkoffaa kanarrattiin bakka kanatti save itti godhatan jechuudha. Bakka kanatti save gootu jechuudha. Save godhatanii yoo isin barbaachise ka jalaa kanarratti illee gadi buutanii jechuudha. Haaluma amma ani isin agarsiise kanaan garuma jalaa jira. Afaan Amaaraa, afaan Oromoo jira waan ta'eef kunoo asittan afaan Oromootii fi Arabiffaan irraa qaba jechuudha. Ammas jechuudha, saveii marra gootanii yoo barbaadan ka jalaa kanas irrattis gadi buutanii gadi buutu. Ana ammas isas kun akkuma argitan kana jechuudha, afaan Oromoo irratti hundumayyuu save itti godhatanii jechuudha. Okay. Amma egaa akkas gootanii booddee ammoo keessaa baatu. Mee fakkeenyaaf afaan mee profileii kiyya jala galee jechuudha. Mee amma Abdii Mucaa Oromoo kun waan argitanii as jala mee namni afaan Amaaraatiin barreeffame mee amma keessaa nan baya, amma keessaa baya jechuudha. Fakkeenyaaf asitti mee afaan Oromoo malee, afaan Amaaraa malee nama afaan Oromoo hin dandeenye tokko jala seenee isin agarsiisa. Mee Teedii haa barreessu. Mee akka kanatti Teedii Afroo, Teedii Afroo kunooti. Mee Teedii kana barreessu. Fakkeenyaaf Teedii Afroo kun afaan Oromoo hin beeku. Akka kijiban jenneef, akka isin kijiban jenneef jechaadha. Teediin afaan Oromoo akka hin beekne ni beeku, afaan Amaaraatiin barreessa. Akkuma argaa jirtan kana jechuudha, obboleeyyan kiyya. Wanni inni afaan Oromooti anamma achii waa raddeeffadhee fi afaan Oromoo raddeeffadhee fi afaan Amaaraa kan inni barreesse afaan Oromootiinis ni jira jechuudha. Kun haaluma isin argitan kana jechuudha. Yoo ammoo akka kanatti isin dhufe jechuudha, isin maal goota? Translation bakkuma jedhu kana, Bakkuma translation bakka jedhu kana yeroo isin see translation bakka jedhu kana jechuudha, obboleeyyan kiyya, bakka kana jechuudha. Dhiifama. Fakkeenyaaf jechuudha, yoo inni akkana isinii dhufe, isin see translation bakka jettu tana jechuudha, isii tana jechuudha, yoo okay gootan afaan Oromootitti isiniif jijjiira jechuudha. Mee fakkeenyaaf amma isa kana haa jijjiirru afaan Oromootitti jechuudha. Okay. Kunoo amma jijjiiramee jira jechuudha, obboleeyyan kiyya. Isinii galee? Kunoo akkuma afaan Oromoo asii olitti argitan kanatti jechuudha. Kunoo asitti afaan Amaaraati. Teediin afaan Oromootiin akka hin barree akka hin beekne ni beektanii, kijiba akka hin jenneef wanti inni afaan Amaaraatiin barreessi afaan Oromootiin illee kunoo haaluma kana jechuudha, argitaniimi, haala kanattiin jechuudha itti isiniif jijjiirama jechuudha. Fakkeenyaaf mee amma koomentii isaa jala seennee haala ilaallu jechuudha. Fakkeenyaaf koomentii kana afaan Amaaraatiin barreessa, nama afaan Oromoo as keessa hin jiru. Akkuma argitan kana afaan Oromoo hin jiru jechuudha. Isinii galee? Ingiliffa yoo ta'e malee afaan Amaaraati. Fakkeenyaaf amma isa kana jechuudha, afaan Amaaraati. Akkuma argaa jirtan kana abbaan namni kun barreesse afaan Amaaraati. Afaan Oromootitti deebisuuf isuma kana maal gootanii, jalumatti see translation bakkuma jedhu kana jechuudha, ni argitan jedhee yaada, obboleeyyan kiyya. Kunoo bakka kana jechuudha, see more bakka jettu sana jechuudha. Fakkeenyaaf isima akkas okay gootan jechuudha. Akkas okay gootan jechuudha. Kunoo amma guutumatti kan inni amma isin amma inni guutumatti jechuudha kan afaan Amaaraatiin barreesse sun afaan Oromootti deebi'eera jechuudha. Wanni amma namni kun Amaara ta'uu danda'a. Asirratti deebi'ee jechuudha. Afaan Oromootti deebi'ee jechuudha. Isinii galee? Haala kanatti fayyadamuu ni dandeessan jechuudha. Haala salphaadhaan koomentii kamiyyuu jechuudha. Fakkeenyaaf hunduma afaan Amaaraaf koomentii nama kamuu kan isin arrabsu hunduma jala oodhattan, amma namni kun jechuudha ka afaan Amaaraatiin barreeffameera kun amma jechuudha. Deebisuu feennaan maal jettanii, akkuma isin agarsiisa translation bakkuma jedhu kana jechuudha. Obboleeyyan kiyya, kun isii xiyyi irra deemee isin agarsiisu kana jechuudha. Isii irratti click gootan jechuudha. Kun afaan Oromootiin si deebisa, namni wanta sana jechuudha barreessisuun afaan Oromooti jechuudha. Isinii galee? Itti mul'isi hiriyaa koo waggaa 2 dura, waggaa 2 guutuu Itoophiyaa akkuma kun argaa jirtan kana jechuudha, akkanatti afaan Oromootiin jijjiirdeeffattanii irraa fayyadamuu ni dandeessanii jechuudha. Obboleeyyan kiyya, barumsa kana akka waliif dabarsitan abdiin qaba jechuudha.